Saarimul Battaar kitaaba Saarimul Battaar irraa qabxiilee ijoo ijoo isinii dhiheessina. Siirii wanni jedhan maali? Budaanoo maali? Ijji namaa maali? Dhugumaan laata nama miidhuu dandeessi? Namni godhu san Rabbi biratti hangam takka jibbama laata? Akkam ofirraa dhorkuu dandeenya hoo? Akkam ofirraa ittisuu dandeenya hoo? Waan jettuu fi qabxiilee adda addaa kitaaba kana keessatti kan wajjin ilaallu taate wajji turaa isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلينك يا إسلام، عرضنا كتاب خينيا صارم البتار في التصدي للسهرة الأشرار، كتاب جوخنا درسي ديدمي جافار لارا درسي دبرت غيستي. نمني توكو haadha manaa isaatii hojii rafuu dadhabuun yookaan namni tokko karaa kamiin akka yoonii fi bultii irratti rakkoon itti dhufte akkamitti akka wal'aanamuu danda'uu fi siirii irraa ta'uunis akka maltu irratti barannee turre jechuudha. Akkaataa hedduu nama tokko kan wal jaallatu jidduu adda baasuudhaaf jecha, nama wal jaallatu waliin dha'uudhaaf jecha, dubartii irrattis dhiira irrattis rakkoolee wal qunnamtii saalaa ta'ee fi jireenya isaanii keessatti akka haadha abbaa manaa, haadhaa fi abbaa ta'anii, haadhaa fi abbaa manaa ta'anii hojii jiraachuu irra rakkoon irra jiraattu, akka isaan wal jeeqan, akka isaan wal shororkeessan, akka isaan jiru bareedduun jiraanne godhuu irratti siirii waan guddaa qabdi. Jireenya ilma namaa keessatti akkuma beektan wal qunnamtiin saalaa beeziidha. Bu'uura jiruun namaa irra dhaabbattu irraa. Dabree dabree warri siiriidhaa kun bakka tanaan illee bultii namaa jeequudhaaf yaaliin isaan godhan guddaadha. Kanaaf gaa waa'ee kanarratti hanga takka darsii dabarte keessa deebi'aa ilaalaa wajjiraallee turre jechuudha. Maaltutu furmaata ta'a, akkamitti dawaan isaa godhama waan jiru irratti ilaallee turre. Darsii irraan tanaa kana keessatti dadhabbii wal qunnamtii saalaa kan uumamaatii fi kan siiriin ta'e akkamitti adda baasuu dandeenya? Maali garaagarummaan, akkamitti beekna? Namni tokko siiriin itti godhamteeti, jaa abbaan kitaabticha kana, siiriin itti godhamteeti wal qunnamtii saalaatii irratti dadhabaa ta'e moo uumamaan dadhabaadha jechuun waan adda baasnu milikkitoota waan adda baasnu ni jira jechuudha. Kana mee akkamitti adda haa baasnu haa laallu inshallah. Awalan arrabxa dura dursoo qabxii ilaalloo rabxa jechuun hidhinsa. Haatii manaa yookaan abbaan manaa haadha manaa isaatii wajjin jireenya wal qunnamtii saalaa gaggeessuu kan dandeenye irraa hidhu jechuudha. Rabxi jechuun wanni siiriidhaan kan godhamu kun, rabxi kan jennuun kun siiriin kan godhamu. Kan siiriin godhamu kan akkamitti beekuu dandeenya? Wanni beeknuun yashcuru almarbuuxu binashaatin wa hayawiyya wa qudratin kaamila ala mubaasharati zawjati bal yantasibu qadiibuhu maadaama baciidan anha. Abbaan manaa kun yeroo haadha manaa isaa irraa fagoo jiru, wanni beektuun yeroo isii bira hin jirre fedhii walqunnamtii saalaa baay'eetu itti dhaga'ama. Akkuma nama kaanitti dhaga'amtu fedhii walqunnamtii saalaatu itti dhaga'ama. Yeroo isii yaadatee akkaataa hojii taphachuu kana yaadatee qaamni saalaa isaa itti dhaga'amni ni jira. Itti dhaga'ama. Garuu haa ta'u malee yoonii fi isii bira dhaqee akka yeroo irraa halaala jiru sanii miti. Akka yeroo irraa halaala jiru fedhiin itti dhaga'amtee jiru sanii miti. Yeroo isii bira dhaqee fedhuma waan jedhuun qabu. Qaamni saalaattis ni laaffata. Kun maalirraayee rabxii jira jechuudha. Siiriitutu godhamee jira jechuu argisiisa. Yeroo halaala irraa jiru mallattoon ati beektuun keessa yeroo halaala irraa jirtu fedhii guddaa si dhaga'ama, waan adda addaa si dhaga'ama. Yeroo isii bira geesse garuu reefu sanii miti. Kun maalirraayee rabxii jechuun milikkita kanaan beekta jechuudha. Siiriitu namticha kana godhamee karaa kanarraan beekuu dandeessa jechuudha. ثانيا العجز الجنسي، lammaffaan dadhabbii walqunnamtii saalaa. Dadhabaa namni kun akkanumatti dadhabaa ta'u. هو عدم القدرة الرجل الجنسية سواء كان قريبا أو بعيدا. Namtichi kun uumamaati. ضعف الجنسي jechuun laafina walqunnamtii saalaa namtichi laafaa ta'e jechuun, عجز الجنسي jechuun dadhabaa ta'uu, ajzii fi da'afiin adda addaa. عجز الجنسي jechuun dadhabbii walqunnamtii saalaa qaba. Walqunnamtii saalaatiif fedhumaa hin qabu namtichi. Guutumaan guututti fedhii waan jaannumaa hin qabu. عدم القدرة الرجل الجنسية سواء كان قريبا أو بعيدا عن زوجته. Irraa fagoo jiraatu, itti dhiyoo jiraatu. Namtichi waa takka wanni walqunnamtii saalaa sammuu isaa keessan dhuftu, qaamni saalaa isaatis waan kanaaf fedhinna isaa waan argisiisu takka illee hin qabu. Kana maal jedhaniin? Ajzi, dadhabbiidha hoon. Sadaffaan ضعف الجنسي, laafina. Dadhabbii fi laafina adda adda. Dadhabbii jechuun guutumaan guutuutu fedhiin qabu jechuudha. Laafina jechuun maal jechuudha? Laafina jechuun لا يستطيع الزوج أن يباشر زوجته إلا في أوقات متباعدة. Haadha manaa isaatii wajjin yoo adda faffageessee taate malee wal qunnamtii saalaa gaggeessuu hin danda'u. Baatii faa keessaa, baatii 2 faa keessaa akkasitti qalbiin isaatti ajamti malee kuni maal jedhanii laafina jedhaniin. Wal qunnamtii ni danda'a garuu adda faffageessu malee hin danda'u. Yeroo sanirra وتتم المباشرة لحظات يسيرة مع سرعة تعرض القضيب الرجل للخمول والانكماش. Yeroo masakkitti sila adda faffageessee wal qunnamtii saalaa gaggeessu sanuu yeroo gabaabduu takka keessa. Yeroo gabaabduu booda fedhiin isaa dhabame. Haala maal jedhanii laafina. Laafina jedhaniin. Laafina wal qunnamtii saalaa irratti namtichi qabu irraa. Amma rabxu wal'aansa irratti haa deebinu. Ilaaji. Wal'aansa. Amma rabxu faqad dhakarnaahu 9 turuqin li'ilaaji qabla qaliil. Darsii dabarte darsii tanatti aantu dabarte keessatti yoo ni rabxii taate. Namtichi fakkeenyaaf fedhiin haalaan kan itti dhagahamu gisee haadha manaa bira gahee sun maal jenna rabxii irraa jenneemi siirii irraa jennee jira waan akka siirii irraa godhamte sun jennee jira bultii tana jeequuf haadha manaa kan adda baasuuf waan adda addaa yaadamee kan godhame jennee jira garuu immoo isa kana wallaansisaa karaa 9 darsii dabarte keessatti isinii dabarsinee jira. Arra immoo mee kalaallo laafina walqunnamtii saalaa kan uumamaa kana akkam gooname waan jiru. أما الأجر يعالج عند الأطباء دبين إتما هون دقام نسن من يالا دقودان والريالا دقوريش الدداسي خنودان هرمونين قاما خيسة جرو أكاسو سوتاسي سودان قاما نمتشا خيسة جرو أكاسو سوتاسي سودان إرنا وان سنر جرو فيتامينوتو قوتو يوخانو دوالي وان سن قوتو بكي رائرة سن bootaa sammuu keessaa waan san jirtuuf waan san sossos waan adda addaa waan qabaniif jecha warri yaalaa mana yaalaatti wallaanamuu danda'a. Ajiz jechuun guutumaan guututti sochii hin qabne sun jechuudha. Da'af halaafinaa waaya. Da'aful jinsi ilaaju. Yoo laafina ta'e yoo halaafinaa kana immoo yeroo adda faffagootti malee walqunnamtii saalaatti hedduu fedhii hin qabne yoo walqunnamtii saalaa gaggeessus yeroo gabaabduu takka keessatti akka fedhina isaa san guuttachuu waan hin dandeenyeef yookaan haadha manaa isaatiif fedhina isii guutuu hin dandeenye yookaan akkasii kan ta'u ta'e tahduru kiiloo asal naxal naqish kana akkitti wallaantu kiiloo takka deeyma qulqulluu deeyma dhugaan deeyma kakanniisaa ka ta'e akka sukkarritti hin laaqamin yeroo ammaan tana deeyma adda addaati jira deeymi bareedaan ta'in baay'eedha irra hedduu deeyma jedhanii ka deemaniin kana osoo hin ta'in deeyma dhugaa kakanniisaa ammas waan mootiin nyaataa kanniisaa nyaatu waan akka hoontoo faa jedhanii waan adda addaati jira gosa deemaarra isa kanaas waa xiqqoo itti daata waan akka hoontoo sanis itti daata deemuma gosuma deemaarraa waan mootichi nyaatu jira nyaata mootiidhaaf kanniisni qopheessu jira san jechuun taqra'u alayhi al-faatiha wa suuratu sharh wal mu'awwadhaat faatihaatti qaraata. Faatihaatti qaraata deemma kanarratti. Mu'awwadhaat jechuun qul a'uudhu birabbin naas, qul a'uudhu birabbil falaq itti qaraata. Faatihaatti qaraata, qul a'uudhu birabbin naas itti qaraata, qul a'uudhu birabbil falaq itti qaraata. Achi booda ya'kulu al-mariidu kulla yawmin mil'a 3 malaa'iq ala riiq. Yeroo guyyatti yeroo 3 namni irra hedduu normaal namni guyyatti yeroo 3 nyaata nyaatame yeroo 3 fal'aana guddaadhaan fal'aana tokko fudhata. Wamilu mil'aqatin qabla al-ghidaa tokko fal'aana tokko guddaa yeroo laaqanaa deemu. Yeroo laaqanaa sa'a laaqanaa osoo inni fi sa'a laaqanaa hin geenye dura cinaa sa'a yookaan sa'a takka. Laaqana nyaachuu fi sa'aan takka isaaf hafe maankaa tokko. Hiraata nyaachuuf sa'aan takka isaaf hafe maankaa tokko. Meeqa? Ciree nyaachuuf yookaan ganama faxara nyaachuuf sa'aan takka isaaf hafe maankaa tokko. Yoo sa'a takka ta'uu baatee cinaa sa'a ta'es numa ta'a. Yeroo kana maal ta'a namtichi ni fayya jechuudha. Yastamirru alaa dhaalika shahran aw shahrayn. Baatii takka yookaan baatii 2 akkasitti deemuma kana hangas fudhata. Inshaallah. Kanaaf obboleeyyan darsiin keenya irraan tana kanarra raawwataa bifa 3 ammaan tana isinii himne kanaan waa hundaa adda baafachuu dandeessan isiniin jenna. Baay'ee galatooma. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.